akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenyaa bagana gangara chaanaalii Oromoo TikTokitti nagaa nuuf isin injineera. Egaa kabajamtoota koo Eid Mubarak isin injineera. Guyyaa har'aallee egaa ayyaanadha. Baga geessanii baga waliin keenya. Egaa animmoo bakka ayyaanaa egaa viidiyoo isin bu'arsaniin isinii qabadhee dhufeen jira. Egaa warreen chaanaalii keenyaa faaraa taatan egaa sabiskiraayibii gochuu hin dagatina. Amma dhumaatti immoo Noolii Turaan affeerraa koodha. Egaa viidiyoon kun jalqabarraan isinii kaa'e egaa sabboontota Oromoo bifa kanaan egaa sirbarratti riyaaktii nuu hojjetaniiru jechuudha. Egaa viidiyoon kunillee akka isin bu'aarsee abdii guddaan qaba jechuudha. Anaanillee viidiyoo baay'ee na bu'aarsanaa. Egaa isaanillee egaa sirba akkaataa isaaniitti irratti riyaaktii godhanii baay'ee natti toleera. Kan biraan immoo egaa sirbillee sirbichi sirba nuu guusuudha inni tokko. Anillee egaa riyaaktiin ishee baay'ee tokko natti toleera. Isinillee akkatti bu'aartan abdii guddaan qaba. Egaa sabboontota Oromoo kanallee akka isaanitti kanumaan itti fufaniif koomeentii jalatti waa barreessaan isiniin jedha. Egaa laayikii isin dagatina. Amma dhumaatti Noolii Turaan. Gaarasi gaarii jiru maala gaarasi cinaara gaarasi cinaara maala dare hospitaala maala keessa maaloo maala taatee garaagee. Maala dhiibeera silaan hospitaala dhiibee. Maasii jedhamee maaloo hospitaala. Egaa kabajamtoota koo komeediyaanonni keenya egaa bifa ajaa'iba ta'e kanaan akkan isaanii nu dalaganii jechuudha. Egaa isinillee akkatti viidiyoo kanatti bu'aartan abdii guddaa guddaan qaba. Sababiin isaas illee hanqina tokkollee irraa hin qabnu. Egaa akka isaanitti hojjetanii argitaniitti oromummaa isaanii baay'inu jechuudha. Egaa isaanillee komeedii ajaa'iba kana bakka nuuf dalagan gaa koomeentii jalatti waa jedhaanis ni jedha. Egaa fooloo dhaxxanii gochuun illee hin dagatinaani. Egaa ammamoo viidiyoo itaanullee koomeedii ajaa'ibaa ta'edha. Ammamoo gara viidiyoo itaanutti agarra. Aboo fiyaasas maaliif qalee hafte? Barra dhaabuun daddabeerre wanta sana. Akkamiin dhaabuu daddabde wantu kun keetimi? Akka wantu dhaabuu daddabdaati? Bakka dhaabuu daddabee gaatu kan akkamiin ta'a? Ati hukkuu sanuma kiyyarratti dhaabuu daddabdaa? Gaafa dhaloota kiyyaatti si beellamee halkan guutuu siin eegaa oole. Dhaabuun daddabee nu beekta? Duba dhaabuu daddabee gaa dhaabuu. Asirra jira akkamiin daddabdaa jaamu? Dhaabuu daddabee barsa. Hoggataa haasa foon ni dhaabaa hoggataa. Yoom dhaabuu? Akkamiin dhaaban kun akka dhaabuu? Asirra jira ammi dhagaafatta? Akka wantu dhaabuu daddabdaa? Karuma kiyyaratti dhaabuu daddabdaa mi asirra kun? Ayaan ni dhaabaa akkamittiin dhaaba duba. Duba akkamittiin dhaaba? Dhaabitee si jee dhaabi bakka dhaabi dhaabi akkaruma naan dhugee maal horiin maali yoo dhaabte kana? Ayaan ni dhaaba arrabootan dhugu. Arrabootan ijaaraan asirra kiraan. Ni dhugu bakka dhaabi bakka arrabootan. Koomeedii lama fakkeenya kunillee egaa akkatti isin bu'aarse abdii guddaan qaba. Isinillee egaa mee koomeedii isa kamtu isinitti tole? Koomeentii jalatti na barreessaa kanallee koomeedii ni jalqaba hoo jenne tokkoffaa inni lammaffaa moo lammaffaa jettanii naa keessoo jechuudha. Egaa anaanillee lamaan isaayyuu natti toleera. Isiniin garuu tokko isaaniitu isinitti tole dhee yaada. Isinillee kan isinitti tole tokko isaa filadhaati. Koomeentii jalatti na barreessaa isiniin jedha. Egaa ammoo viidiyoo ajaa'ibsiisoo itti aanutti si adda. Waan angudhi hin beeku garaansa jabaate miila fageeffatte shaggaan kiyya anaan kobaa dhiifte kobaatti nagaatte egaa mallimaa.
Egaa video keenya kanarratti boontuu lammaffaatu dhufe jechuudha. Egaa yeroo baay'ee tiktookii koorratti sirba boontuu hojjedheen ture. Egaa obboleettiin keenya kunillee chaanaalii tiktookii boontuu irratti jechuudha kan isheen gadhiiste. Boontuun illee bifa ajaa'iba ta'een kan isheen sirba sirbi turte. Egaa obboleettiin keenya kunillee akkuma ishee boontuu lammaffaa jenneen waamuu hin dandeenye jechuudha. Egaa isheen illee sirba nuugusu bifa isheen itti nuweelliste baay'ee tokko natti toleera. Egaa isheen illee bifa ajaa'ibaan kan isheen sabboonaa koo jettee sirbitee qayyarte jechuudha. Egaa isheen illee sagalee ishee kanatti sirba ishee kanatti akka bu'aartan abdii guddaan qaba. Egaa viidiyoo kana laayikii gochuu fi hin dagatina. Egaa isheen illee jajjabeessuudhaa fi dhaqaatii fooloo godhaan inni isiniin jira. Amma immoo viidiyoo keenya inni taanus sabboonaa keenya bifuma ajaa'iba kanaan kan inni nu hojjete garuummoo inni sagalee saamiinii jechuudha. Egaa akkatti bu'aartan isattis abdii guddaan qaba. Bichuu baay'een qaba lixa biiftuutirra dhaamsa koo gahiin Oromoo tamara yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garra argadhuutti gorii naaf je'iin adara. Karrayyuu jalqabii shawa waliin gahii gama walloos gorii kamisee fuulay. Mormor gamas jayi bayi waan baratti wallaggaa horoodha amma asoosatti qabsa'ootat maqii hawwii waliin tuqqi imimmaan koo haqi laga qiibee gamaa shaggalee qaa jirtu jimma'a garootti rakkate akka gortu afaan kan koo ta'i himi fi yaada kan koo. Hawwiin nu wal biiraa lafaan teenyus fagoo fageenyi nu niruu gaarri garaa muruu wal qunnaamne garuu. Jireenya kee keessatti yoo namoonni sitti roorrisan tole hin je'in jalaa didi. Karaa sirrii ta'een eenyummaa kee itti agarsiisi roorroo ofirraa qoladhu. Akkasuma yoo mala biraa dhabde malee yoo filannoon biraa tokkollee hin jiraanne malee irree keessis abdattee namatti hin roorrisin. Jaalalaan osoo ofitti nama qabuu dandeessu gonkumaa'uu humnaan hin deemin. Humniti sodaa malee jaalala akka hin uumne sirritti quba qabaadhu. Ilma namaatiif sirritti kan barbaachisu jaalatamuudha malee sodaatamuudhaa miti. Jaalatamuun yeroo dheeraa si waliin turuu danda'a. Sodaatamuun garuu hanga ati humna qabdu qofa si waliin tura. Humni ilma namaa ammoo karaa qabeenyatiinis tahee karaa jabeenya qaamatiinis daqiiqaa takka keessatti badee dhabamuu danda'a. Sodaatamuun badii qofa osoo hin taane jibbeensallee of keessaa qaba. Namni si sodaatu tokko gaafa irraa guutamtee sodaa isaa san keessaa bahe deebitee akka ati isa sodaattu waan garaagaraatiin si miidhuu jalqaba. Kanaafuu sodaatamuu osoo hin taane jaalatamuu filadhu. Egaa obboleessi keenya kunillee gorsa ajaa'ibaadhaana kan inni tiktookii irratti nu hojjete jechuudha. Bifuma kanaan kan inni hojii adda addaa hojjechaa oolu anaanigaa waan natti toledha. Innillee egaa roorroo nama sitti buusuu barbaadan jala barbi malee waan kan biraa hin hojjetin jechuu barbaadeera. Egaa isinillee akkuma kana gochuudhaan egaa viidiyoo kana laayikii gochaaf hin isiniin jira. Egaa kabajamtoota koo viidiyoo keenyarra egaa asuma irratti goolabna warreen chaanal keenya faalataatan sabiskiraayib gochuun dagatina. Amma viidiyoo biraa wal arginutti immoo.